والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. سورة النصر. سورة النصر وهي مدنية أي بالإجماع. سورة النصر مدنية، سورة مدينة رسول الرتب تيسين عليه الصلاة والسلام، وليقلكني خلاف كيف تنجروا سين مدنياته. سورة مدينة إذا رسول مدينة وداني رسول الرتب مدينة خلاف كيف تنجر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله مكا ربي تنكران جلقبني قراتي تينا مكا ربي تين. الرحمن أي عظيم الرحمة الذي وسعت رحمته كل شيء. الرحمن ربي رحمن نساء كل نساء أرجمان نساء بل كأوممتوت مرقو دنيا رد مكا ربي سنيتين جلقمنا جل وعلا. الرحيم يجون دائم الإحسان ربي رحمن نساء كأبتي مؤمن توت الرد دنيات اللي أرمكا وجين التنجراتني آخرات خاصي ثاني كتو. اللهم اجعلنا منهم. مكا ربي سنيتين جلقم. سورة تني سورة النصر والنسيم بوتيف مال هم أفبوت مال بيسس أفبوت دو رسولا هم أفبوت أن سورة عليه الصلاة والسلام. قال البخاري رحمه الله، بخارين حديث ديرات قصد دبته عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه نما هدو ولتك أبيه ورما صحابة قرقودة ولك أبيه عبد الله بن عباس الله كيس جرا قافت سورة مال بانت مال هم أفبوت جديت عمر صحابة قافت رضوان الله تعالى عليهم. نمو وانقر قراتين جواب ربين بيتا نو أجاجي يو إني قرتين نو تمسي يو إسا قل سود أرارما إسرى بربادود قرينين جلس. عبد الله بن عباس قافت عمر أتي هو مال جتا سورة سورة النصر مال هم أفبوتينان أجل رسوله هم أفبوتين عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه. إذا صوابتك أجيليان إذا جاء يودف نصر الله تمس ربي اللهم انصرنا على القوم الكافرين. إذا جاء يودف نصر الله أي نصر الله إياك والمؤمنين تمس ربي سيتي مؤمن توتا تمس يودف. إذا جاء يودف يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام نصر الله أي نصر الله إياك والمؤمنين تمس ربي سيف مؤمن توتا تمس يودف. والفتح بنام مكة ليودف يو مكة بنام فتحين كني كمكة خاصي متيدا فتحي خيبر كسنة تربة فتحي مكة فتحي وانبرا صلحي هديبية لين دكبا فتحي يجون عموما. إذا جاء يودف نصر الله تمس ربين سي تمس كمؤمن توتا تمس سيانا بمحمد عليه الصلاة والسلام. والفتح بنا ربي مقال لي كفارا سنيبان سنيج أبسي هركة سنجلت دي بسسو يودف. ورأيت الناس ورأيت يوغرتيان بمحمد عليه الصلاة والسلام الناس أرم كفارا يدخلون كسينا تهوت في دين الله دين ربي إسلام ما كان كيس أفواجا مرنا مرنا جماعة جماعة هني دين ربي تكدود يوغرت سن على ما أجلك دياتوتي فسبح بحمد ربك هاي ربي جل وعلا. ورأيت الناس يونما قرتيان في محمد كفار يوغرت يدخلون كسينا تهوت في دين الله دين ربي كيس. Diinan Rabbiin jaalatee buuse ka inni lafa keessatti quba qabu kam? Diinul Islaam. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. أمنتي إسلام ما مليجر نمني برباد نباسا جنة ittiin argadha amantiin na baasu kana jedhee irraan fuudhamu jedhe Rabbiin wanni islaamummaa malee jiru. Aakhiraatti namni sun nama hongo'o akkana jedhe Rabbiin jalla wa'alaa. Diinaan Rabbi baanu kam diinaa islaamummaati. ورأيت يوغرت يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام الناس ورم كفارا كان يدخلون كسينا هالة هنين كسينا تهوت في دين الله إسلام ما كيس أفواجا قمي قمي مرنا مرنا توتا توتا تهني كنا نردف دقدم بردف صدمني فتاندف أكس الدين ربي كدولا تهو يوغرت سن على ما دوتي كيديات أوتي فسبح بحمد ربك فسبح يعني صلي صلاة بحمد ربك ربي كيف فارسأه ربي كيف فارسي هالتاتين صلاتي فسبحي كان معنى إسا صلاة يوغون يوكا فسبح قل قل ليس ربي كيف waan isaan hin malle ka mushriktoonni kuffaarri isatti irkisanirraa ka akka ilmo'oo niiti'ii dadhabbi'ii kanniinirraa qulqulleessi rabbii kee bihamdi rabbik ay mutalabbisan bihamdi rabbika isa faarsa'a سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي جديا واستغفره أرارم يسرى بربات ربي كان أرارم بربات Namni garteetiin aakhira umrii itti yoo deem gara aakhira umrii faana yoo achi deem tasbiiha heddummees Rabbi faarsuu heddummees cubbuu dur dabarse akkaan seenayee gaabbeet araarama Rabbi kadhatu malee aakhira hayaata rasuulaatti buute suuraan tun alayhi salaatu wassalaam. Umriin isaa yoo achi hiiqe namni mana Rabbiitti deebi'ee akkaan Rabbii fi qulqulleessuu malee Rabbiin araarama kadhatu malee jechuudha. Rabbi nu haa waffaquu. Duuba ka akkas yennaa waqta umriin aakhirat deemu in deemaaf achii asitti dhuftii hin beektu saniilleen eeguu mitii jabaatu wastaghfirhu araarama barbaadi Rabbii keetirra innahu Rabbiin kaana tahee jira tawwaabaa ka akkaan tawbaa gabroota isaa qeebalu deebii gabroonni isaa gara isaa deebi'an ka akkaan irraa fuudhu tahe Rabbiin yaa jalla wa'alaa. Akkana jedha Rabbiin rasuulaan alayhi salaatu wassalaam. Gaafa suuraan tuni buuterra rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. قال البخاري حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي يتأول القرآن. رسولك إن عليه الصلاة والسلام قاف سورة النصر سورة جرمت تنبوت الراه يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده ركوع إساتي في سجود إساتي كيستي أكن جرأ أكس ديمو كان أكم ركوع في سجود صلاة كيستي كان يدميس كم سبحانك اللهم قل كل ما كيات وانسين ملك كفار ستر كسر راسي قل كل ليس اللهم يا الله ربنا يا ربي كنا وبحمدك سفار سوى الجين اللهم اغفر لي يا ربنا أرارمي جدا وأن كان يروه مال يتأول القرآن أي يعمل بما أمر به في القرآن وأن قرآن كيست اتأجج مكانه سوراتنا كيست كانت دلقوا في ركوع السجود كيست كثيرا فسبح ينان سبحانك اللهم ربنا جل بحمد ربك ينان وبحمدك يد واستغفره ينان اللهم اغفر لي جل رسول قاف سورة تنبوت الراي دعائي كان ركوع السجود كيست رسول الدميسون عليه الصلاة والسلام أتشدره ركوع مثامال سبحان ربي العظيم سجود هو مال سبحان ربي الأعلى دران سن إرى تران ذكرين زمان ديرا إرى تران سن سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي ركوع السجود كي سجد شون قاف سورة تنبوت الراي. Akkana jette Aishaan radiyallahu ta'ala anhaa. Nullee itti dalagatuu dandeenna akkasumatti eega nabiyyiin keenna dhufeen alayhi salaatu wassalaam. Rabbii warra itti dalagu nu haa taasisu. Idan ayyuha al-ikhwa wal akhawaat. Suuraan tun maal beeksisuudhaaf buute jenne? Ajala rasuulaa alayhi salaatu wassalaam. ومعنى كونه توابا أنه يكثر منه قبول التوبة لكثير من التائبين، فلا يرد ما يقول إن كان تدل على أن ذلك الثبوت في الماضي، وإذا كان كذلك فكيف يكون علة للاستغفار في الحال أو في المستقبل. أكن يدان والله أعلم. رب أمة خير واتايس. أيها الإخوة والأخوات، سورة تني أجل رسولا يوكاد رسولا رسولة تهمؤف بوتيا akkuma gartee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa suuraan tun buute na'at ilayya nafsii, du'a lubbuu tiyya natti himti suuraan tun jedhe jedhan. فإنه مقبوض في تلك السنة والله أعلم. إذا جاء نصر الله والفتح، فتحين كني بنا يودف بنا ربي مقالة كفارة isinii banee harka keessan jala deebisu jechuun fathii Makka sanaa 8 hijiraarra, fathii Hudaybiyaa sanaa 7 hijiraarra, fathii Hudaybiyaa, sulhii Hudaybiyaa ka sanaa 6, fathii Khaybar ka sanaa 7, sanniin maraahuun dhaqqabaa kayoonaa eega dhufullee ilaa yawmi alqiyaama. Rabbi muslimtoota irratti haa banu khayri. هكذا يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه. إذا سوران du'a rasuulaa himuuf buute alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli gaafa isiin buute irraa maal heddummeessa inni rukuucaaf sujuuda keessatti? سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Rukuuca keessatti illee kanuma jedha, sujuuda keessatti illee kanuma jedha jedhan. Gaafa suuraan tun buute irraa waan Rabbi suuraa tana keessatti itti isa ajajetti dalaguuf akkas jedha. Aakhirri suuraa Nasrii saniimi. Ta itti aantu hoo suuratul Kaafiruun. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله مقا ربي تين جلقم يلقمني قراتي تينا مقا ربي تين الرحمن عظيم الرحمة. ربي رحمن نساء أرجمان نساء تولي نساء بلعودا رحمن نساء سن الله هذا قبض يا مسلم تور. ورحمتي وسعت كل شيء أك ربين جل وعلا. الرحيم جتشون دائم الإحسان. ربي رحمن نساء مؤمن توت الربي اللنياو وكان بالمؤمنين رحيما أك ربين جل وعلا. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. قل جد يا أشرف الخلق. دراجة تفسير سورة تنسين. سورة توني بوتيخ مال جأن مشركتوتا مكات. سورة مكية مكة بوتي maal jedhaniin Muhammad yoo dubbii deemnuun tan nullee shirkiin deemnaa atillee tawxiidaan deemtaa walitti haa naqannuu jedhaniin. Akkamitti sanaa tokko taabota nu wajjiin gabbar, sanaa kaan Rabbii keessi wajjiin gabbarraa nulleen hayyee akkana walin naqannee haa waliyyaanu adda addaan hin yaa'iniinu nama tokko yoo dhugaan nu wajjiin jiraatte dhugaa sanatillee nama argate taata gaafa sanaa tokko nu wajjiin gabbarte, yoo dhugaan si wajjiin jiraatte nullee nama argate taana haa walit dabalannuu. Haqaa fi baaxilli walit dabalamti? Abadan wallahi walitti hin dabalamti. Haqaaf baaxilli walitti hin dabalamti. وأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. ربنا كثيرين جل وعلا فكيها كاف باطلا ويتقول بشان قلان ويتدوف هومتش قفاير هومتش سيوسو ببديت بشان كل نما فيد لفتي قد يا فاجئ رب ترك يوسو بدي هيتي مهفتية ربنا هكاها دوبا أكث يشون ثاني سمال من جهلهم ولا ليساني الرأي ولد بلنيها أوف نويا إساد وقاف دري ولد بلمودا ديتيرا قاف ولد بلنيها كسبر أن دبي أكم أعوذ بالله من ذلك. كناف أيها الإخوة والأخوات ورّي ما كن اللي برقة هجرة كسيتشو. ها؟ Warri kunillee amantima samaa irraa buute irra jira, nullee sanumarra jirra. Aboo, yoo walumatti dabalanne hoo? Warra kitaaba Qur'aanaa kanaa fi Tawraatii fi Injiilii shaarame ka duraan ambiyoota asiin duraatti bu'e bakka takkaatti walitti qabanii maraa haa xabba'anii warri jedhan jiru. Hayyee, kun ka garaa malee wanni biraa hin yaachif. Rabbi ummata khayriin waa taasisuuf. Alaa intabihuu ayyuhal muslimuun, dammaqa. Diinaan dhugaadhaa ka diinota asiin duraa, kitaabni dhugaa ka kitaabota asiin duraa maraa shaare Qur'aan. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Qul, jedhi yaa Nabi Muhammad, warra gartee walitti haa dabalannu siin jedhu ka Qurayshii saniin, qul, jedh, yaa ayyuhal kaafiruun, yaa kaafirtoota. Yaan harfii nidaa'aa jedhan, nidaa'a baciida, yaa warra kufrii keessa fagaate hoo jechu. Qul, jedhi yaa Nabi Muhammad, yaa ayyuhal kaafiruun, yaa kaafirtoota, laa acbudu, ay laa acbudu al'aana, an ardhan tana hin gabbaru, maa tacbuduun, waan isin gabbartan san hin gabbaru an, walaa antum, walaa in taane antum isinillee caabiduuna ka gabbartan maa acbudu, waan an gabbaru ammatti jechuu kun al'aan, walaa ana caabidun, ay fi lmustaqbal, kun ammoo fuulduratti akka takraaran taan, walaa ana anillee caabidun gabbaraa hin taane maa cabadtum, waan isin gabbartan san, walaa antum isinillee hin taane caabiduuna ka gabbartan maa acbudu, waan an gabbaruuya. Fuulduratti jechuu lamaan duubaa kun kuni garteetiniin isin waan an gabbaru Rabbii kiyya kana gabbaruu hin jirtan fuuldurattillee. Warri rasuulaan jedhiin jedhan kuni alladhiina haqqa alayhim alcadaab, warra in amananii Rabbiin isaanii dabarseedhan kun warra kufrii irratti dhumu, nacuudu billaah. Lakum diinukum waliya diin, ay lakum shirkukum waliya tawxiidii. Lakum isiniif, diinukum shirkiin keessan, diinaan dharaallee bar diinaa hima jedhama maqaatti, diinaa nama hin baafne haa ta'u malee ka jaraatiillee diinaa jedhe laan Rabbiin. Lakum isiniif, isinumatti khaaftiidhaanan dhaqqabu, diinukum diinaan keessan, aadaan keessan sun, waliya anaa fi diinii diinaan kiyyallee, tawxiidni kiyyallee anaa fi an isinirraa qulqullu, isinillee narraa qulqullu'u. Akkana jedhi Rabbiin rasuulaan alayhi salaatu wassalaam. Akka suuraa biraa keessatti Rabbiin وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل هي وأنا بريء مما تعملون. سورة والفكات آيان سنيجة ههبة مدبين كن. قل جد يا أشرف الخلق، يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام، يا أيها الكافرون، يا كافرتوت، يا ور كفري رتب أموم ربي سني دبر سيو، لا أعبد وأن انقبر ما تعبدون، وأن انقبر تنكنا أمن تنت انقبر أردن تنا زمن كيس جيرو كانت انقبر، fuulduratti illee waan inni ta'uuf deemu inni maan hin cinqamin. Walaa antum in taane isinillee caabiduuna ka gabbartan maa acbudu, waan an gabbaru, Rabbii an gabbaru kana isinillee ardha ka gabbartan hin taane. Walaa ana caabidun, ay fi lmustaqbal, fuulduratti illee ka gabbaru hin taane maa cabadtum, waan isin gabbartan, walaa antum isinillee hin taane caabiduuna ka gabbartan maa acbudu, waan an gabbaru kana fuulduratti. Lakum diinukum, isinumaaf shirkiin keessan, aadaan keessan, waliya diin, anaafi tawxiidni kiyyaa. Akkas jedhiini ummata walitti haa dabalannu siin jedhu kanaan irraa qulqullaa yaa Nabi Muhammad alayhi assalaatu wassalaam. Akkana jedhaan Rabbiin rasuula kennaan alayhi assalaatu wassalaam. Nullee kanuma malee karaa biraa wayi qabnaa jira? Nullee gartee isiniin waan isaan gabbaran hin gabbaru, Rabbiin nun gabbarsiisin. Inni isaan gabbaran maal? Nama fa'a, Ciisa, Cuzayr, Maryama, malaa'ika Jibriiliin fa'a kana gabbaran. Tun isiinuu uumamtu Rabbi gabbartii gabbaramuu haqa godhatti hi'oo wallah. Kanaaf ayyuha al-ikhwaa wal akhawaat, Rabbi diinaa Islaamaa, diinaa tawxiidaa ka Nabi Muhammad dhufeen kan alayhi salaatu wassalaam irratti nu haa sabachiisu, Rabbi irra gadi nu haa dhaabu. Akkana jedhi jedhaan rasuulaan. Rabbiin alayhi subhanahu wa ta'ala. وقال البخاري: يقال لكم دينكم أي الكفر، ولي دين أي الإسلام، ولم يقل ديني لأن الآيات بالنون فحذف الياء. Tuni suuraan tuni maal jedhamti? Baraa'a, suuraa qulqullinnaa jechu. Rasuula gartee alayhi salaatu wassalaam mushriktootaaf shirkii isaanii irraallee qulqullaahi akkana jedhi yaa Nabi Muhammad Rabbiin jedheen. Suuraan tun kanaa jedhan. Rabbi warra fahamu nu haa taasisu. هكذا يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه. آخر سورة الكافرون سني maaltu itti aan? سورة الكوثر. سورة الكوثر وهي مدنية. سورة كوثر مدينة رسول الرب عليه الصلاة والسلام. سورة الكوثر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله maqaa Rabbiitiin jalqaba. Jalqabni qiraatii teennaa maqaa Rabbiitiin. الرحمن أي عظيم الرحمة واسع الرحمة. Rabbii rahmanni isaa, arjummaan isaa, tolli isaa bal'oo guddoo. الرحيم دائم الإحسان, ka rahmanni isaa mu'mintootatti allanyaa'u aakhiraatti. إنا أعطيناك الكوثر. إنا nuti yaa Nabi Muhammad, nuti wayta Rabbiin if kabaju, ulfinna isaa nu beeksisuu kuni nuti fiin jedha Rabbiin. Tokkoomiin shakkiin way jira inni tokko ta'uu keessatti. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إنا wayteed نحن wayteedhu kuni maalii fire? Nuti kabaja'aa fi jechu. Baniin Aadam lallaafaan kunuu namni gariin innummaan tokkochi nuti fiin jedha. Rabbiin Khaaliqni ka maqaan isaa 99, ka gartee sifaanni isaa hagam geessu, ka maalummaa hagam qabu, nuti yoo ifiin jedhe maal kuni? Gartee Rabbiin guddinna isaa, kabajaa isaa nu beeksisuuf nuti jedha malee tokko inni. إنا nuti yaa Nabi Muhammad أعطيناك sii kenninee jirraa irratti الكوثر, laga tokko ka jannata keessa jiru, ka ummanni kee guyyaa qiyaamaa irraa dhuyu sii kenninee jirra. Rabbii warra irraa dhugu nu haa ta'e. Kawsar jechuun kuni laga jannata keessatti ta'e, ka Rabbi rasuulaa baallameedha, ka bishaan isaa aananirra addaatu, daymarra mi'aawu. Subhaanallah. Layni Kawsar jedhamu kun jannata keessatti argama. Kawsarii kanarraa hawdi'itti corooraan lamaa yookaan shandaan lamaa buuseedha. Laga Kawsar jedhamu kanarraa hawdi'itti buusan bishaan. Hawdii sanirraa, hawdii jechuun naanni gaami, achirraa dhiijummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, warri diinaa islaamaa kanan jijjiirin, akka nabiyyiin dhufeenii qabatee akkasumatti irra du'e, warra santu hawdii dhuguuf taa'aa. Warra diinaa jijjiire immoo Nabi Muhammad achi dhaabatee mataa keessa dhahee hawdii sanirraa deebisuuf ta'a guyyaa qiyaamaa. Subhaanallah. Rabbi warra diinaa irra sabatu nu haa taa'e. إنا nuti yaa Nabi Muhammad أعطيناك sii kenninee jir الكوثر, laga Kawthar jedhama. من العلماء من يفسر الكوثر بالخير الكثير، والنهر من الخير الكثير. Ulamaa irraa Kawthara kana khayrii hedduu sii kennin jedhee warra akkasii fassaru jira. Layni sunillee khayri masan irraa himi, maal walin dhabu kun tokkuma. Akkana jedhan Rabbiin rasuulaan عليه الصلاة والسلام. وقد ورد في صفة الحوض يوم القيامة أنه يشجب فيهم ميزابان من السماء من نهر الكوثر. أجائب يا جرى. صفة حوضي لا بفنان نقيسا ويتدبت نبي محمد عليه الصلاة والسلام شرورا لما يوكا جندا لما تتبوس لقى كوثر jedhamurraa ka dhufu. وأن آنيته عدد نجوم السماء, qodaan gartee birciqqooleen naanni gasanirra daraaddaran haga urjii samaa'ii kana gaa lakkoofsisaa. Achumarraa fudhattee ittiin dhuyda, takkatti yoo dhuyde abadan dheebuu achis irraa kuta Rabbiin jalla wa'ala. Makluuqaanni wayta qabrii ka'an bar, guyyaa qiyaamaa wayta qabrii ka'anii qullaa namuu fuula Rabbii yaa'u, yaa dheebuu yaa dheebu, hawdii kanaan ifirraa kutan duuba dheebuu san abbaan Rabbiin khayrii isaa fedhe. Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu yaa jira. Hayyee, hawdiin naannigni rasuulaa kun alayhi salaatu wassalaam siraaxa gamana jira moo haga siraaxatti hin seenin moo gama jira? Karaa lachuu hin jiraa jedhan. Haga mawqifa hisaabaaf ooydaa sanirra dhaabatan achitti illee dheebuu waan nama fixxuuf ummanni nabiyyii achitti illee hin qabdu. Siraaxarra eega dabartellee gamatti illee hin dhuydii ammallee. Wallahu a'lam. Rabbi warra dhugu nu haa taasisu yaa jara. Subhaanallah. وأن آنيته عدد نجوم السماء. وقد روى هذا الحديث مسلم وأبو داود والنسائي من طريق علي بن مسهر ومحمد بن فضيل كلاهما عن المختار بن فلفل عن أنس رضي الله تعالى عنه. ولفظ مسلم قال بينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قابتك ما رسول ربي أنس بين أظهرنا في المسجد. بين أظهرنا يعني بيننا، أدو إني جدوت النتاء نكيس تاء مسجد كيست، إذ أغفى إغفاءة إرفيا الريبة إكا إثارة شلم جري شلم يدي، ثم رفع رأسه متبسما. إيغانا ويتمتا إساء الريبة سنرى الفود إن سيكتي الرسول عليه الصلاة والسلام. قلنا ما أضحكك يا رسول الله، مال تسكوف الشيء يا رسول مال قرتي أنين صحابان. قال لقد أنزلت علي آنفا سورة أمنتنا سورة أنت كان الرب فامتبر يا صحابة. فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. تنن الرب فميري بسملا لك رأي سورة لك رأي بسملا ويت سورة بوت سورة موجين بوت إرت يتي سكنان دليل قلة علماء ملان سورة موجين بوتي. ثم قال إيغنا ويت سورة قرأي الربا جد رسول عليه الصلاة والسلام أتدرون في صحابة بيته وهل تذكيه بيته ما هو الكوثر؟ كوثر ربين أن يسيكن لكم مال. قلنا الله ورسوله أعلم، الله ورسوله بكانوا به الأنين. قال إنه نهر وعدنيه ربي عز وجل. إنه نهر الرجال وان قرآن فسرني قرآن ما يوكا حديث ما كوثر لقته رسولته يكون حديث مسلم أديس كان كيست. إنه فإنه نهر كوثر ربي سيكن لكل لقى وعدنيه ربي ربي كينا بالا عليه خير كثير خير قدون كيرجف وهو حوض حوض اتكاياتا سرعت تريد عليه أمتي يوم القيامة كأمني فيها لقى سنبوتير دويا قيامة آنيته عدد النجوم في السماء فيختلج العبد. أمني فيها دو حوضي كان نانيك كانت يا أنقيا قيامة نما غري ملائكني كرادي بفتي رسولك أبديت الرادي. فأقول ربي إنه من أمتي يا ربي نمني غرتيتني كملائكني دي بسن أمتك يا أمتك ناقتيها يا أبر نبيين أكم رحمتك يا جرى عليه الصلاة والسلام. فيقول ربي ننجل إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك وان إيقات آخرات دبرتي وركن دلق بيتو إيقات آخرات دبرتي وركن مرتديته يا نبي محمد ننجل أني سبحان الله. كنافو ورقرتي إيقا نبيين دبريتين إسلاما ببليس حوضي نبيين ليس رتي حراما يا ماهيك ربي وردين الرسبة نهاتايزو. كناف أيها الإخوة والأخوات كوثر ربي بانكم مال كان محمد في كنين يدون لقى جنتك إساك ربي نسابالا لقى كان الرامالتي يا جنة بشان حوضي نانيق نبيك عليه الصلاة والسلام. إنا أعطيناك نسيكنين يا أشرف الخلق يا نبي محمد الكوثر لقى كوثر يا يوكا خيري هدوسي كنين فصل لربك تناف وأنا كثير في قوني فصل لربك صلاة ربك لربك وحده وهذا حظ على الإخلاص. فصل صلاة لربك ربي كيتي صلاة تنا ربي قد نمنها أرجو أكمل الصلاة من مداي أكمل دابنا ديرس ركوع أكمل ديرس سجود أكمل ديرس تيسو مقرتين سجود لمان اتو أكمل تل تشهد أكمل مداي سافيمي لربك. فصل صلاة لربك ربي كيتي رب والرئيس ما الله صلاة نواتاي يون هار جنين هذا جنين تدبلم صلاة ربي صلاة ننجد أم سلام نسون نما قرتي ربي سجود ربي صلاة تو وياك يا مال سجود بس. Guyyaa qiyaamaa sujuudatti Rabbiin nama ajajaamiifi aakhiraan ganda jazaa'aa adoo jedhanuu amallillee fatanaafillee haa ta'u keessa hima dhudhufu. Yawma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila sujuudi falaa yastatii'uun. Wayta cinqaan bu'eet Rabbiin ummatatti mul'ata. Koottaa naa sujuudaa jedha Rabbiin. Warri na haa arganii na haa dhagayaniif duraan duniyaa irra salaataa bahe goggogee hafa jedhan hamba keessa. Wayta mu'mintoonni mari sujuudan na haa arganii na haa dhagayanii akka rasuulli keenna jedhe alayhi salaatu wassalaam في حديث رواه البخاري عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يكشف ربنا عن ساقه يوم القيامة فيسجد له كل مؤمن ومؤمنة. ويت ربين قرتيتين إف ملئسيتين جد أمتت شفت مؤمن تشئيراتي مؤمن تتئ سجود ربي كان قدا، ويبقى من كان يسجد في الدنيا رياء وسمعة. نما نها أرجني نها رجاني في الدنيا سجود أم بكيسا جوجوجيا فيا هم نما كان جج السنة كيسا بلسيت أولا يسجد ربي جل وعلا. والرياء السمعة نها أرجني نها رجاني الصلاة يا أبو لي ربي ورثني رام تايسي نما تكو نها أرجو نم يكون نها فارس وإنه سلام حكم في سفارسا أول ما لك تريد دبلت sifaarsuudhaaf maaltu sirraa bu'a ammoo shayxaanaaf nafseetu nutti fakkeessee waan akkanaan zalashiisu. Rabbiin araarama isaa nu haa kennu. فيعود ظهره طبقا واحدا ويخر على قفاه. دويدي isaa goggogee xaawlaa ta'ee wayta ambiti addaan lafa buutee Rabbii sujuuddu inni duubatti kufaaya. Warri riyaa'aaf sum'a na haa dhaga'aniif na haa arganiif salaataa bahe wayta duniyaa khasaaraa akkasii keessa jira. Riyaa'aaf sum'a Rabbi irraa nu haa qulqulleessu. Kanaaf yaa Nabi Muhammad khayrii guddoo sii kennine, fasalli lirabbik, salaati Rabbii keetiif. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت، هي إلى آخر الآية. فصل صلاة لربك ربي كيتي. فصلين كن صلاة ربين آية تنكيست رسول اتأججتن تم صلاة عيداج والرقرين عموم قلوت الخيرين. فصل صلاة واجبة تسنة مراون تكا مراو ربي يقول كل ليسي صلاة. وانحر أي وانحر لربك رب مكيتي في قرة إما اللي وان قرة اللي وري سلامة صلاة عيداج نحرين كن اللي هدي وريقا شك مكة قرة أموجة وري سلام صلاة عيداج. لكن كأضواء البيان ففي إيضاح القرآن بالقرآن دبة سلام يكون عموما تفرضي في السنة اللي مرات ربي قد يجو. وانحر رب ما قرأ والراتان اللي ربي التنبيات أك ربي سر جالته ربي سنين سميل كيسوف قرأ يجو. والراتان اللي ربي هاتاتو يا قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي هي لله رب العالمين أك آيات سنين. فصلي صلاة لربك ربي جيتيف وانحر اسمه قرأ كقرأ أنيف الله ملنجر جل وعلا وريق الشيء بلو يراني نما قرأوا اللي ننجر شيء بلو توانا كنانا قبتي جنين توانا كسي جالتي أنقوتوه مليجر سيرك كفتي أني جني قرأوا اللي ننجر حرامكم شركي ربي ور شركي راقل كله نواتاي. أكا قرتي رسول الله عليه الصلاة والسلام لعن الله من ذبح لغير الله نموان الله مليجر قرأ ربي سهابار رحمة في رأي سهابك سيدين رسول فقرأ أنيفين قراتان عبادة إيجا عبادات عبادان هكا ربي في توك قرأ أنيف نبييت تقربا نبي محمد استدياته جتة قرأون انتو جبريل استدياته فيته وليي تقود دياته جنيي تقود دياته قبر مكا دقاء توك كنيني قرأون شركي يدمكن الله جل قرأني أكا قرتيتني ربي نفت نديس وأنا قرأ كنا سايتش قرأيني أتشاك ربنا الرجالة وياك يا ما كان ملكيس كنا قرأ ربي ورنيات الفتنوات أشياء. فصل لربك صلاة ربي جيتف وانحرس ما في قرأ كن تفسيرتك ورقرينك علي فأرى ودي فميدا. فصل لربك ربي جيتي صلاتي وانحر يعني ضع يدك اليمنى على يدك اليسرى على النحر. Wanhar, harka kee lamaa walirra kaa'i, asirra kaa'i eeganaa. Wanhariin, nahriin dhoqqoo mormaa san. Warra akkasii fassaru jira tafsiir Aliyyi jedhanii. وهذا لا يصح عن علي رضي الله تعالى عنه. Aliyyi irraa homaan dhufne jedhan san keessatti. Waan biraallee warra hedduu jira. Wanharii kana استقبل بنحرك القبلة akkas fa. Laakiin tafsiirri irra caalaa wanhar gorraa isaati Rabbiif godhi, Rabbiif gorra jechuu saniya. إن شانئك، إن شانئك, jibbaan kee yaa Nabi Muhammad, namichi si jibbu sun, هو الأبتر, isatu murquu yee Rabbiin. Murquu beeytan maali? Waan eegeen qabne jechuudha. Bofa murquu jedhanii gaafa gartee mucaan Nabiyyii عليه الصلاة والسلام Qaasim ka jedhamu du'e, Qaasim ka jedhamu du'e, "دعوه إنه أبتر" jedhe Caas namichi jedhaniin Qureeshi keessa. Itti dhiisaa, ilmaan dhiiraa jalaa dhumte, murqichaa inni ammaa inni illee du'aa, gaafa inni du'e homaa irraa hafanii nun dhibanii inni jedhee jennaan, إن شانئك, namni si jibbu sun, هو, isatu, الأبتر, murquu jedhee Rabbiin جل وعلا. Tawaa duubatti irraa nafne ta eegeen buute isaa sihii miti yaa Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ilmaan isaa yoo isa dura dhumtellee diinaan isaa ka Rabbiin isaan faayaa guyyaa qiyaamaatti kuno. Namni wanni hagana ga'u irraa hafe murquu way jedhama hin jedhamu wallahi. Akkana jedhe Rabbiin rasuulaan عليه الصلاة والسلام. Caasi nama jedhanii jedhan namni sun, "دعوه فإنه أبتر". Gaafa Qaasim ilmi Nabiyyiiti عليه الصلاة والسلام tidhiisaa inni murqu, homaa irraa hafaan jiranii ilmaan dura dhumte. Ilmaan Nabiyyii kennaa عليه الصلاة والسلام ta dhiiraallee ta dubraallee adoo inni jiru dura dabartee marmartinu Faaximaa callaa duubaa fedhan sunuu ji'a 6 calla Faaximaan sun martinuu dura dabarteedha. Subhaanallah. Kanaaf namni ilmaan teesse dura dabarte akhiraat لك أسوة, nama itti hidhattu qabda. Kunoo Nabi Muhammadii عليه الصلاة والسلام guyyaa qiyaamaallee achitti si eega yoo Rabbi fedhe. Ilmi garteetiniin adoo cubbuun ittiin katabamin xiqqeennaan akhiraatti namaa dabre ulaa jannataatti nama eega jedhan guyyaa qiyaamaa. Rabbi warra san nu haa taasisu yaa jedha. Laakiin ilmi kee achitti si eegee jannatti seensisuun yoo ati tawxiida qabaattee, yoo ati nabi ebalu, shee ebalu, qabri ebalu jettee hoo bu'aa tokko hin qabdu homa tokko. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. أكن يديم ربي جل وعلا. ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أنبيوت ولك في ربي جل وعلا. زمن رسول عليه الصلاة والسلام مناسبة مثلا نما tokko jir majlisa yookaa teessuma Rasuulaa wayta dhufu mucaa xiqqaa tokko qaba, if duraan deema jedhan. Majlis Rasuulaa keessaa mucaan sun hin hafu, if dura teessiseet waan caqasu caqasee Rasuula Rabbii biraa ka'ee gala. Eegana wayta Rasuulli irraa ba'e gaaf kaani namni kuniin hafe, manatti hafee dhabe. Rasuul ebalu maal tahee jedhee gaafate. Rasuulli عليه الصلاة والسلام gurbaa isaa kan inni if jalaan deemu ka if dura teessisantu irraa du'ee nahee manatti hafee beeyta kaa bira dhaynaa jedhee Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام. Nama namni irraa du'eemi bira dhaqe. Rasuulli obsisiisuuf عليه الصلاة والسلام bira dhaqe. Maal taate beeyta akkana tahe? Ila waan siin jedhu duniyaatti ilaa mucaa kana lallaaltee isiin gammachiisuu, isiin qananiisuu sii wayyamoo gaafa ulaa jannataa dhayxe achitti arguu sii wayyaa jeen. Rasuulli achitti arguu naa wayya, asitti isiin qananiisuun ilatiyyaan das godhuun maal naa godhaame, achitti arguu naa wayya. Hayyee, achi gartaa sabbarii jeen Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Kanaaf أيها الإخوة والأخوات, Rabbi sabrii nu haa kennu. إن شانئك أي إن مبغضك، شانئك أي مبغضك, jibbaan kee namichi si jibbu Caas ka jedhamu sun, هو, isatu, الأبتر, murqu ka khayriin takka duubatti irraa nafne isaa. Ati khayrii guddoo sirraa hafe yaa Nabi Muhammadii. Akkana jedhe Rabbiin rasuula kennaan عليه الصلاة والسلام. Rabbi ummata khayriin waa taasisu. Waan rasuulaan hin jedhin hin qabu jara nama wadhutu. Yoo namni irraa du'u akkana jedhani, yoo niitiin irraa duutu akkana jedhani, yoo wanni tokko irraa dhufu nama Rabbitti amanetti yoo wanni tokko galtu nam duraan qarreerra jiru kufrii dabarataa bara haga duraan irrallee waan Rabbiin sitti galche sitti erge awliyaa isaan dhaabataami sheebalu faayedha santu akkana godheedhe dalagaa Rabbi sitti dalage makluuqaa kenna laal. Sheebalu maal sitti dalaguu danda'a? Namni qarreerra jiru adada nama Rabbitti. Amane, nama Rabbitti amanetti adada waa galaniin Rabbi irraa fageennuma dabalateen dalagaa Rabbi namaa kenne. Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu yaa jira. Ikhlaasa Rabbi nu haa kennu, khatmii Rabbi nu haa tolchu. ونكتفي إن شاء الله بهذا القدر، وصلى الله على.